Waaqayyo waaqumaa kan madaalli fi shallaggii hin qabne jiraataa bara hundumaa alfa fi omeegaa kan ta'e wanti hundumtuu barruusaa harka keessa kan jiru keessa garaa namaa fonqolchee kan ilaalu waaqayyo waaqumaa jiraataa bara hundumaa kasaa dubbatameen dhumu ardi addunyaa hundaa abuuree barruusaatti baatee kan jiru waaqayyo waaqumaa waaqa dinqii hojjetu hundumtuu barruusaa keessaa kan sooratu yoo ilaallee toora galchinee uumama baruu harkasaa tolfame abeeyyaa simboo qabeessasaa akkam namatti tola hojii waaqa kana tolchee uumee ta'e jedhees taasisee nama fakkaattii isaatiin biyya lafaatti fide akka isa galateeffannuuf addunyaa kanarratti nu baay'isuu bichaa miti inni nu eebbise karaa eebba keenyaa nutu wallaalee irraa gurre mare waaqayyo dogoggoraan qabu sirriidha yeroo mara gochaan oolmaa isaatii nurra baay'ata danuudha shallagamee hin dhumu kan isaa hedduudha. Waaqayyo waaqumaa jiraataa bara hundumaa yaa gooftaa seenaa lamaatu jireenya qaba dhalli namaa siin ba'eetoo gala galanni siif haa ta'u yaa uumaa waan hundumaa maqaan kee haa eebbifamu qulqulluu waan hunda caaltee jiraattu jiraataa bara hundumaa.